nagartee farshoo quuseeti miidiyaa gadhiisaa hunguyyaa dheeraa hijiba ummata iddu gadhiisaa oolaa jechuudha. Fannoon osoo kadhatanii fannoo dhiisi wayyaaneen 4 kiiloo dhufuu hin dandeessu. Hayyama Oromootiin ala. Kanaa booda nama Oromoon hayyamteefiin ala nam tokko 4 kiiloo dhufuu hin danda'u. Tana gurra keessa calawu. Fannoon dhuftu ni hunjirtu siigale. Afaaniin gartee taqni jaanii maalli jaanii gartee fedhii hawwuu danda'an. Garuu hawwii san hojii jijjiiruun baay'ee ulfaata jechuudha. Hawwii san hojii jijjiiruun baay'ee ulfaata. Maaliif siyaasaa feesisaa sagantaa siyaasaa feesisaa fudhatama gartee uummatarra dhufan kanarra biraa feesisaa waa hedduu feesisaa jechuudha. Fannoon gartee walidduutu fudhataman qabdu. Asigalee Oromiyaa dhuftee gabaroofachuu dhiise. Tun gartee siistama namichi kun ittiin gartee urmii dheerifachuuf kunoo isin dhufu jiran kunoo maarreen isin dhufu jirti kunoo miitirkishoon isin dhufu jirti waan inni jee gartee isin shawwadu jiru tana gubii gati fannoon dhuftu jirtu. So ummanni keenya fakkeenyaa mee fannummaan sun yoo dhufte fakkeenyaaf isin jechuu jira yoo dhufte mee waan amma sirni kun sin godhin caalaa waan isin si gootu naayim mee naayim eenyuutu namni afaan Oromoo dubbatu haana buqqisu haana gudeedu haana saamu haana hatu haana xiqqeessu abbaa gadaa fuula kiyya duratti haarashanu sigale eenyu hayyama kenneef mee naayim mee eenyu hayyama kenneef reefu maal jenne qabsoo wanni qabsooytuuf maali tan dhabdettiin harkachuu malee tan qabduttiin dhabuu miti jennee Oromoon bar sirna waggaa 7 kana qaalicha biyya bulchuu jiru kana waan qabuttiin dhabe malee mee wanni Oromoon ittiin harkate kabajaa dur qabu abbaa gadaa ka ulfina qabu sigale daangaa Oromiyaa ka kabaj dur bar Soomaleetu dakhasanii ol baalagummaa waa ol dhawa malee takkaa wallaggaa buqqaate takkaa gartee maarree buqqaate tana rabbi nu dhageessisee beekun takkaa nama harrarra fe'anii oofan hin garre sigale saniifu wanni ati mootummaa harkachuun si barbaachisuuf kabajaa harkachuuf yaafi eega kabajaan qabaanne eega gaafiin kee deebi'aan jiran eega bobbaatee galuunuu sitti ulfaate qotattee nyaachuu dhiisi. Mee sirni ati gartee kana caala sirni biroona dhufa jettee sodaattu kami naayim kami ana ajaa'iba natti jira sirni ati kana caala gartee yoo dhufe kana caala namiidhaa jettee ati sodaattu sigale mee kami ani gartee naagalaan jiru jechuudha ani naagalaan jiru dhugumaan isinitti hima sirni ati kana caalaa gartee namiidha jettee yaaddu kana ol ni jira natti fakkaatu sirna hayyoota kee guutuu aree warra ati dheengadda qabsoon firraa kaafte wayyaanee ati Geetaachoo Raddaa barkaarra inni aangoo kennee fi golfii taphachuu jiru kun deemee hurkaa Oromootiin golfii taphatu kun sigale nama dheengadda barqeeroo Oromoota gartee aangootti isaan fidde tana sheeyxaanota jeeni yaamuu ture beek beeyta akkasi warra kanaatu aangoo deebu jira bar arra ilma maatii Lammaa Magarsaa poostii isinii goone break news maatii Lammaa Magarsaa ta namicha kana Lammaa caalaa namni itti lafe ni jira yoo jette gaati maraata obboleessa kiyya anaatu amananaa dhiisaa jee nama hundarraa dhorke warra alaarratti ololuu fi keessaarratti oofu hunda obboleessa kiyya nama jeeni anaa fi isa qabdi qofa adda baase isa dhabnaan rooma keessa isa barbaadee dhabnaan maatii isa dabre jechuudha maatii isaa buqqee guutuu hidhaguuru jiran kunuun sirna kanatti Oromoon biraa kabajaa qabdi sirna Jaawar Maammakka dheengadda sigale addunyaa tana guutuu sochoosee qabsoo bakkatti kuftee kaasee wayyaanee jalaa isaan bilisoomsee sigale amma nu hoogganaa nu ceesisaa jee itti kenne kitaaba tokko eebbifachuu keessa dadhabe sigale mee sirna kanaatu irrasi waan naggaddeema jettee gartee ifik jibdu tana garee ifik jibdu saniif ni mujjira beek
garee taanii sittiin dhufu jira garee fi kijibdu sanii fi itti dhufu isinii himu jira mee kanaatu wanta sii godha memma piippu matan abbaa feete namaa namicha kana faarsu mee maal godhe jii gaafadhu gaafii takkan qabu finfinnee ataa'ee bilijina atolchee siinja hay finfinnee wayyaaneen numaana toytu osoo finfinnee nu ataa isin gabbarraa jenneen finfinnee wayyaaneen numaa toyti bar suudaanuu dhuftee numaa toyti bar waan guddaa miti sigale biyya gurguree fite sigale biyya bar ganaa irtaa isin firraa baasuu hin dandeenye keessaa ugalche gana abbaan fedhe yoo dhufellee arab emireeti harkaa ba'u baay'ee ulfaachuu ta'e sigale soo kanaatu mee irra sii jiraahi waanjuu gartee warri gareen tun if gaafadha garee lammaffaati warra gartee lakkii sirni kanarra badaan jiru namichi kanarra badaan jiru gartee je'ee qabsaa'u jiru jira garuu hayyoota keenyaan irraan komii qaban dhugumaan siima warrachitti hafe kana warrachi jala jiru kana abdiitti horuu qabda maaliin mooraa oromoo gabbisuudhaan hayyoonni keenya Jawaar Mohaammed irraa eegal guutuun hayyoota keenya walaa sheekka abbutaati ولا تايي دنداتي ولا لما مقرسة ولا ملكي سامي دقاتي ولا بروفيسر سكيل لك اي غانر هيوني خيني جوكي دابا قلبي هيرود آبا ونخون دينا ايجا جامي مورا اورمو قبي سودان ورا لكي اورمو مفجاتي ولود اغان جرتو خافاونو بكا ميغا جرتي أباهم بكميكا جرتي مارين بكميكا جرتي جتة بلزكنام بوليتيكام برجاجي ستيخنا أبديتي هروق أبداي لكيني جرا هيوني ورموني جرا وبو وجي جرا سيقالي وبو ورانا خين جتة بكا إسير را إرتي إسينو منان أوفو جرتي أتي دبلوماسي الدنيا تنردي امتي تولشوران سبب برجاجي خنا أبدي هرودان سبا أفان دبچو جرو خنا ماري أورومو بيجبول جميتر كش أورومو بيجبول جي سبا خنا إسبلين غروف كبدا سيقالي سبا أورومو بيجبول جغافين انجرو مي سبا أورومو خا إلمو أورومو خا بيجبول جو خنا را مال أركت إفقافت جو كبدا أمتا إفقافين إيسو كبدا مي مال أركت دواتي بقاتي قديدمو سلپچو سيقالي دانگان كي سربمو eenyummaan kee dhiitamu gaangistara qaallichi sirra jaaratee gaangistarri akka fedhe si godhu tokkummaan kee ka duraan dhiigaan irbuun shinni gaagassii dhaabde sun gartee gandummaan facaasu amma ganda gabbu'ee gosa gosatti an amma duraan isiniin jee ganaa gosa gosaa miti saayiziidhaan abalu furda abalu qalla jee adda wal filuu ta'a namni yoo dafaniif dhaqqabuu baatan maal harkatti jee hayyoonni gartee ummataaf gaafii dhiyeesse diskeeshin marii banee marii banee hayyoonni keenya woboon humnaan eegoo oofu jiraate ati diblomaasii oofu qabda asii teessee waan gartee biyyatti poosti gootee maal jechuun gartee hojiidhaa miti kun hojii aktiivistootaati hojii ummata keessatti hojjetamuu qabu mooraa ta'e gabbisuudhaaf oduu gartee bilziqinnaan addunyaarra facaaftu kana hunda kijiba jechuudhaan addunyaaf ispleen godhuudha afaan beeytuun sigale ummatachi burjaajee nuti tokkummaan qabnu ijaaraminsa qabnu mee eenyu jira yoo namichi kun ichi ka'ee konfiis ta'e kana ni jirra jechuudhaaf ijaaramuu qabda jechuudha ilkeen tabakka takka jirtu waa ciniina jette oromoo dhugaa walitti himuudha sigale أكرم طلب جاني بورصة فلتني سوفو فتني والدرا أريهم بوعة كان قبو وللرد أمنوا وللرقوفو والأجيفتشو أبلوغي يأتي أسدن ديس إيراد اللادن
manguddoo fi dardaraan hundinuu tokkummaadhaan si galee arrabar waraana qabdi Oromoon bar gaafa waraana hin qabne qeeroon dhagaadhaan kuchiiftee arrabar taankii fi maal hidhattee deemu jirti bar wobo sadarkaa kun immoo wallagga keessa drooyinii tolfanneetteeti garsiisaa jirti soo namni kan agartee waraana kan ol kaafatu ummata si amma iddoo tana waan maqaballeessi waraana irratti ofu jiran tana hunda hayyoonni gartee addunyaa dura dhaabbate namoota nagaa dhumu jira maarree nagaa dhumu jira woboo waan tokko du'ee fi woboon xiiqii ba'u jira waan akkana jaamu kana dhaabu sigale namicha kana amala isaanii beeytan shayxaana ta'u asiin nama jeesisisee ittiin garagalee jara kana isin godhe jeetuma nama wal ficcisiisuuf godha sigale kana ni beeytan waan kana waan xixiqqoo tana if duuba garagaltanii guuruu zoon hin ta'in sigale xiyyeeffannaan kee gooliin kiyya eessa jette eessattiin goolii galchuu qaba eessarraa ka'eetiin eessa jira eessa deema jettee yaaduu danda'uudha qabdaa jechuudha ana amma duraan isinumatti waachuu jira walgahiin guddoon godhamuu qabdi ummanni biyyalleen abdii horata kasirna keessa jirulleen abdii horata sigale haala jirulleen abdii horata jechuudha Oromoon dheengadda wanni kaateef irraa lolteef waan qabsoon ala kanaa jabaatteef waan tokkummaan jiraatteef arra namni hundi oggii si gaafatu meeyoo isa kana lafaa kaane maaltu jira siinjaa sigale woboo jiraa oggeeti jettee woboo siyaasaan eessa bira jirti siinjaa waraanni dhugaadha biyyan qabatu ka warra biyya qabsiisu warra siyaasaati sun dhugaadha marroon amma suufa lafa kaayee ajajaa nama biroo godhee ifi siyaasaa dalagee ajajaan nama biroo ta'uu qaba jechuudha huggee aangoo qabatu amma pirezidaantii Ijiptii kana fakkeenyaaf Abdel Fattah al-Sisiin jeneraala ture gaafa aangootti ol bahuu deemu suufa deebi'eeti as ba'ee jechuudha huccuu jeneraalaatiin waajjiran dhaynee jechuudha soo dhugaadha akkas ma'anaan hiikaa kanaa maali waraanni gartee siyaasaa biyya bulcha malee waraanni sirna tiisa daangaa tiisa sigale warra siyaasaa kana ka ummatatti illee abdii horuu danda'u ka waan as deemti jee ummanni gartee yaaddawee namicha kana jala dhumu jiru kanallee wanni as deemaan jirtu jee ummataaf galchuu danda'u waraana caalaa warra siyaasaa kana hayyoota keenya kana sigale hayyoonni keenya if gaafachuu qabna rakkinuma poosti godhuu zoon hin taane furmaataas fiduu danda'uu qabna jechuudha. Kanaanichi dhumaatiin ittuma fufti itti fufti. Abiyyi ichuma ta'a 100%. Tana gartee walitti jibuun hin barbaachisu jechuudha. Barkutee bar dhumatee fi doolaarri baankii dhume miitirkishoon dhume maatirka. Abiyyi yoo sulultaa namni wal fixu jiraate usee taa'ee Finfinnee bishaan dhuga. An dhugaan sii. Sigale nama qaanfatu miti bar dhiirtini qaanfatti yaabuu maal naan beera keessatti namni maal naan juu jire nama qaanii beekuu miti nama rabbi akka tasatti ol darbee namicha miilaan bashaashaa keessa deemu rabbi 4 kiiloo keessee kunuuma private jeetti bitatee jeetti mataa isaatiin deemaa jechuudha irra nama kaayyatee miti ololaatee of tuqan namarra kaayyatee miti soo saniifu kana maal godhu qabda asii teessee dibbeetumuu ozoon hin taane damee ololaatiin nutu jirra sigale nutu jirra olli deemaa jira si ijaaramin si lafarra jiraachuu qaba jechuudha mooraa diinaa huqqiftee mooraa sabaa gabbisuun dirqama jechuudha itti aansuudha warroottan gartee namicha kana jala jirtan warroottan namicha kanaaf gartee lubbuu teessan kennaa jirta nurraa baradha ani sinumaaniin jaa na anatak angaasaa taayyee lammaa magarsaa jaawar maamma gadduu andalgaachoo mee namichi kun ummatuma isaa dhumee ilmaan taayyee fuudheeti taayyee hidhee taayyee waan paartii tanatti ta'e ni beeytan ilmaan taayyee hidheeti
ilmaan taayyee hidheeti ilmaan taayyee bineensa gaffacaase. Obbolee Lammaa Magarsaa warri isaanii mana mootummaa keessa jiru waan godhu dhabnaan mana isfii ijaarratan keessaa fuudhee hidhaan hidhee jechuudha. Nama galata qabuu miti. Inni jamma xayyaara bitatee jira. Gaafa dubbiin jabaatte laa qulfiisaa kaafata. Isinii ummata wajji hafa. Isinii ummata wajji hafa. Dargiin fi kutee Zimbabwe rahaa godhu jira investiera ta'e. Warri isaa wajjiin ummata miidhuu ture, hidhuu ture, toorchi godhuu ture. Ka mana hidhaa keessatti du'ee fi ka alatti wayyaaneen mataa dafa caafte qabriin haala koytu. Sigale qabriin haala koytu. Soosan yaada keessa galchitanii warri namicha kana wajji nama gatu jirtanillee warri namicha kana ergamtanii gartee ummata keenya fixaa ficcisiisaa buqqisiisaa gudeechisaa jirtan kunillee if eeggannoo laa dheeraan fedhe bakka itti dhaabbatu qaba jetti Oromoon uggii mammaaytu. Maanaan ayatoota kana mootummaan fedhe hanga fedhe dikteetar inni Gadaaf irra jabaa miti, Saadaam Huseen irra jabaa miti, warra sagaraan isaanii daaba turte. Warri sun akkamitti dhume gaafa barri isaanii ga'u. Arra warri gartee Saadaam Huseen wajji ture, Tariq Al-Aziz faan akkam ta'u turame. Warra dachiin isaan irra sosso'antuun daaba dura afaarra yaa'an sun. Sigale sun akkam ta'u turan. Hagam takka arra maatiin isaanii gandi isaanii gosti isaanii fi qaanfachuu jirti jara san. Sigale saniifu guyyaan kun ni dabra. Guyyaan reefi Oromoo harree fe'amee akkatti itti qoflamu kun ni dabra. Guyyaatti aanumee bi reefa keetii harree fe'amee warra deengadda akkas nu godhee jiranii uummanni amma tokkotti isin beeka. Eenyuun mootummaa tanaa wajji waan kana godhaa jira. Eenyuun mootummaa tanaa wajji Oromoo xiqqeessaa jira. Uummanni takkatti isin beekaa jechuudha. If eeggadhaa buleeyyan kiyya. Ni dabra guyyaan kun. Liqimsaa takka tan rabbi si kennu jechuudha. Abbaa ureetu itti yaada lubbuu tanaa rabbii ure. Kabajallee isiniin qabuun siin jee bara. Nama miseensa isaatii kabajaa qabuu miti. Durriyyeedha namichi. An dhugaan siima. Silaa osoo kabajaa qaba. Baraarraa Gabra Tsiyoonfaan Geetaachoo Raddaatiin akkasii wal lolan bar jaala keenya Geetaachoo jedhanii ni bara yeroo hunda. Milaal ummata sirna beeku hajaarmaa beeku. Tanneen ammoo nuun maal jetti diinota jettiin ergamtoota Ijiptii nufaan jetti. Sigale nu kagartee paartiin tu duyda keenya irratti itti arrabsamne itti xiqqaanne itti diigamne itti namaa gabbaane itti gartee warra lubburraa wal jaalanu. Jaawar faa kan wajji guddanni kana itti wal dhabnee sigale itti nama keessaa gallee paartii itti akkas taane arra Haftaamuu Lammuufaan Finfinnee taa'ee warri akkas nu godhuu ture. Sigale Dammaqaan faan Qaallichi Gannaqaan sun siida OMN irra bahee siida Minilik Qaallichi gartee namni dizaayina maaliin jaaree dahabaan jaaree biyya alaatii fide isa je'ee Qaallichi yeroo duraatiif dubbate Dammaqaa sani. Arra isaanii akti. Sigale abbootiin jijjiirama maaliif durriyyeen gartee kabajaa nama isaa wajji laffee hin qabdu jechuudha. Ifiifuu kabajaan qabu kabajaa maal beeka? Silaa osoo kabajaa beekee jarri kun jara guyyaa golgolaati jeennuuf kabajaa qabaata. Lammaa Magarsaatiif kabajaa qabaata. Gadduu Andalgaachootiif kabajaa qabaata. Taayyee Dandaatiif kabajaa qabaata. Hangaasaa gartee ka isaa jecha barraa bahar harka naqaa ture saniif kabajaa qabaata. Anaaf kabajaa qabaata jechuudha. Arra laali warri tokkoffarratti isaan arrabsan warri tokkoffarratti isaan diina keenya jaan nuyi paartii kanaatii jecha ummata keenya dhabin. Ansiifin himu. Warrootni tokko takka wal beene sigale waan isin keessa jirtaniis waan isin keessaan jennuus wal beene sigale. Ummata keessan Qaallicha kanaa jechuudha. Qaallichi bakka summaa'ee jira. Sirna kana sirna nami afooshaa namichaa tanaa jecha
ummata keessan hin dhabina warrichi keessa jirtaniis warrichi keessa jirtaniis tahayyoota keenyatti hin deebi'e eegaa warrichi keessa jiru hangana jee booda tahayyoota keenyatti hin deebi'e hayyoonni keenya mooraa diinaa huqqisa mooraa sabaa gabbisa yoo ummanni miidiyaa irratti isin dhiyeessee maaltu lafa jira itti jirra maarree godhu yoo haga yoom itti jirta namni meeqa xaragamu qaba namni meeqa buqqa'u qaba itti jiraachuuf namni meeqa dhumu qaba hangas gaazexanyoonni hayyoota keenya nu dhiyeessitan wanni gaafattan namni meeqa buqqa'u qaba salphinni akkam dhufu qaba tokko ta'uudhaaf wal cinaa dhaabbachuuf wajji dhaabbachuuf sigale suuta ulaa gallaalteetuma yoo weezarri sitti tole waa darbattee ol deebi'uu zoon hin taane full time godhatte hojii saba eega rabbi si kenne amaana rabbi si kenne tana bakkaan gahuudhaaf itti cinqamtee dalaguun dirqama jechuudha hayyoota amaaraa laali fannoo bakka dhibbe jirtu tana waliif fiduuf hangam takka dhukkubsachaa jiran haga warra marii biyyoolessaatiin baatutti olola akkama ofaafii jiran amma waboo dheengadda yaada siituu irraan fuune gaafa marii biyyoolessaa yaada ummataa waliif qabna jaansan waborraa yaadaa fuune arra fannoo irraa fuunee janii olola oofu jiran jechuudha sigale hagas takka gartee warri 4 kiiloo jiru khasaaniitii fi isaa wal quba qabanii jechuudha ati hangam takka nama kee quba qabda sigale wal gaafachuun anaafis irra jirti jechuudha namichi waan ati eeggattuun qabu gana dhugaan siima amma namni qalbiidhaan gartee woboon itti mudditee maarreedha haasa'uuf ta'a maarreef ta'a qaallichi yoo mana isaa duubaa xiyyitii walitti dha'u jiraate haga dhuftee adda sadhooyitutti nama gartee qish ju'u miti maaliif namni yoo namummaa fixate kana jechuudha namummaa eega fixate kun namummaa irraa bahee jira jechuudha nama reefa namaa harreedhaan hoggi oofu deeggartoonni isaa harka dhawan reefa namaa reefi bar already kabajaa qabaa bar reefa ta'e feetu samitti ol dha'i feetu gubi feetu akka feete godhi reefin dubbatu illaalatu kareefa akkas godhu santu reefa sigale reefaa wajjiif rakkisu jira jechuu namni keenya hayyoonni keenyaas reefa kanarra waa barbaadu jira dhiisaa adeero mooraan lamaanuma tana jenne amma wanni isinirraa eegamu marii qopheessuudha biyya alatti yoo dhugaan sabaa hadooddan yoo dhugaan sabaa qabsooytan yoo faayidaa ta'e isa laallattanii faayidaa chaansiidhaa qabsaa'utti hin jiraanne guutuun hayyoota Oromoo walgahii hatattamaa yaamu wanni gartee har'a Oromiyaa keessatti tahaa jirtu hayyuun hin hadochifne doktarrin hadochifne xiinxalaan siyaasaa kan wanni kun hin hadochifne aktiivistii wanni kun hin hadochifne qabaataa wanni kun hin hadochifne sigale beekaaf wallaalaa wanni har'a reefi harra fe'amee deemu kun hin hadochifne wanni isaa hadochisaa jirtu jechuudha wanni isaa hadochisaa jirtu wanni isaa hadochisaa takkitti jirtu faayidaa isaa qofa laallachuu beekamtii qabuuf fayyadame dhageettii qabuuf fayyadame isinittiin kaasa dafa bakka kana naa kenna dafa aangoo tan naa kenna jee gartee chaansii laallachuu qofa jenneeti fudhannaa jechuudha ummata tokko hagoota godhu haluyna godhu hoogganaa isaati ummanni gootaas luynaas ka godhu hoogganaa isaati ummanni luynan qabu Oromoon maa cal jettee tees Oromoo yoo namni wal ijaaree kaasuu baate maal yoo ati karaa haasoyte yoo barra haasoyte sigale yoo ati har'a waan biroo jettee boru waan biroo ummanni konfis ta'a jechuudha yoo har'a ati ilma Oromoo jettee boru ilma Tigree jette ummanni konfis ta'a jechuudha sigale soo namni keenya keessattuu hayyoonni keenya isintu ummata burjaajeessaa jira akka namichi moor ummata fixu isinii haala mijjeessaa jira sigale waa takka
qabsoo karaa nagaa wanni jedhamu cufamte hulaa cufee jira namichi tana walitti hima qabsoo karaa nagaa maarre wanni jedhamu isa bira hin jirtu hulaa cufee jira takkittiin inni beeku haataa qofa sirri tokko hoggii dhufe waan beeku qaba sirnummaan hundinuu mililikirraa eegalee hanga qaallicha kanatti sirni hundi gartee yaada addaatiin buqqee malee wohuma qulfuma wayyaanee injiina wayyaaneetiin kaafne injiina abiyyiitiin kaafne jettee yootti dhiibaa oolte qulfuma san cabsita malee waa takka injiinni ka'u hin jiru qulfiin injiina wayyaanee kaafte sigale injiina abiyyi kaasuu dandeessu saniifuu maal godhu qabda qulfii injiina abiyyi kaasuu dandeessu irra deebuu qabda gowwaan humna malee hin beeku gowwaan kabajaa sodasee sigale kun akkasi amma mootummaan kun mootummaa gartee bar mootummaa tokko namni bar mootummaan backgroundii takka beezi social base kan jedhanii san qabaachuu qaba kun bar social base hin qabu bar durriyyee kanumatti fi wal jaarteetuma gartee qaallichuma kana faarsitu isaan waaqeeffattu isaan raftu isaan kaatu jechuudha wanni jiraasani malee gartee amma wanni gartee akka sirnatti heeraa cabe maalii cabe miitirqishoo cabe sirna paartii cabe maarreja namni yaada tokko qabu hin jiru jechuudha paartii tana keessa ati paartii tana yoo dabalamuu feete akkuma nam tokko dhayteetti dabalamtee dalagaa naa heddi jettaan malee akka sirnatti akka dhaabatti wanni ati itti dabalamuu dandeessu hin jirtu jechuudha maaliif sirnan qabdu yoo fedhe akkuma xalaa'uma sadiin inni akkuma taayyee faa geggeessisanii si geggeessaa jechuudha aset afooshasaati waan akkanatti teessee qalbisuu caalaa sirna jaarrattee humna qabdu tana fayyadamu anniisaa waboota lafatti bilaash ta'u jirtu tan anniisaa waboota gartee asiin nama isii qabu dhabdee kophaa fiigu jirtu tan agartee itti fayyadamuu dirqamaa jechuudha dhumaatii ummata kanaatiif namni hundi anarraa eegali namni namicha kana deeggare hundi dhiiga inni gannaqu kanarraa gaafatama hundi keenya anarraa jalqabeen siin jedhe hundi dhiiga inni gannaqu ummata inni buqqaasu ummata inni manarra diigu inni hundi nurraa gaafatamnaa jechuudha akka waan qulqulluu akka waan maalitti ifin lakkaa'ina anarraa eegali yakkamtoota hundi namicha sababa namicha kana deeggaruuti sigale saniifu yakka keenya san qulqulleeffachuun akka isa gadhaabne sanitti mooraa qabsoo oromoo gadhaabne bonumaatu gadhaabe baro piipii ni beeytanii way namni yoo duraan piipii jee nyaataa osoo jarkan kaa'u bara akka waan udaan harka keessatti silakkaani sigale san urgeessine arraba ilmoo oromoo jechisiisu jira ay mooraa qabsoo oromoo urgoytu san sakandii takkatti walit deebiftee ziggodhu maaltu si dhorke warri aabaa warra waboo tanarraa sodaa qabdanii waboon ta dursanii miti naa isiniin jee ijoolleen ammaatu ijoollee ariifa waan dur kute siif dhiifama gooti bar daawwi kana fa'aan nama jiilchee beeyta warra mooraa qabsoo oromoo keessaa gani jedhanii mataa sirraa darban beeyta sin dhiisanii namani jiilchisan isaanis sigale waboon sun waboo tana sanii miti tammaatun amma waboon nama qalee waboon nama buqqisee maarree kan hijiba waboo abiyyiiti nuti sirri beeyna waboo shimallisichi keessa leenjisee baay'ata kennee fi maal godhuutu nama fixu jira malee waboon qulqulluun dhugaa sun hay waboon ummata jeesee bar bosonni isaa ummata onnee ummataati onnee ummataa keessaa ibbaasaa mee yaadeeti sigale waboon ummata kana yoo jeese ummanni kun kuunoo deema jaan sigale onnee ummataa keessa jira ummata kana jeese onnee ummataa keessaa ibbaasa waboo fakkaatee huccuu uffatee alaabaa ol qabee guduruu godhatee deemee nama jeesaa jechuudha waboo jee sigale akkasii yaadu waboon qulqulluun dhugaadhaa ummata keessa moora akkamitti sigale
hiika woboo kana tursiifne jettee teessi malee wanni isiin nama jeeftu wanni tarkaanfiin isiin namarra fudhattu hin jirtu jechuudha. Adabbiin ni jirti san Ameerikaanis numa gooti. Raashiyaanis numa gooti. Addunyaa guutuu godha jechuudha. Adabbii nama sirraa gattaa'u diti nama gartee diinaan fuudhee si barbaadu. Lukkee diinaa luka cabsuun hooma jiraati. Mutuu lukuma nu cabsuun hin barbaanne rabbumaan nu baase man. Shigala. So saniifuu amma ijoolleen gartee yoo dur ati diinaa wajji dalaguu turtee bakka as deebite wallahi dhiifama sii godhan. Anuu dhiifama naa godhanii jiran. Dhiifama sii godhanii sheekha. Shigala. Ganaa ittiin deebiin akkuma rabbiin gartee dhiifama isinii godhee ganaa diliin dalaginaa jiru. Aset ijoollee ariifana. Shigala. Yatamaari ልጅ ነው እንደዚህ ሲሰኒፉ warri dursa akka warra dursanitti gartee laaltanii nuudhumattee yoo jarri kun qabate nuudhumattee wanni jaamu isa waan durii nama madaalu sigale siyaasaan jijjiiramti if jijjiira amma marroon faan nama kutaa torbarraa dhaqee miti nama 6 kiiloo keessa ture ni beeytanii nama gartee barumsaanis nama tamnee jechuudha so gootummaa fi sabboonummaa illee nama tamnee jechuudha parti namni kana hogganu wanni dila sirraa yaaddu itun jirtu even yoo sijjeeselle yoo saba keetii dabarte ati duuteetuma ummanni oromoo qaanii tana keessaa yoo bahe gale ati duute anamma du'ee oromoof jecha du'ee wallahi oromoon ajjeefamurra daangaan oromiyaa sarbamurra karrayyuun tun akkana ta'urra yoo an du'ee kan baatu taate an du'ee wanni sun ummata sanii dabaru annam tokko sigale miliyoonaroota miliyeena ganaa dhalachuu taa'uddu jira oromoon sigale so saniifu warri gartee shakkii qabdaniis akka durin laaltaniis jarri kuyyoo qabate gosa abaluu dhabamsiisaa yoo qabate amantii abaluu dhabamsiisaa maal jettan sun firraa dhiisaa naa isiniin jee dubbii an sirrittiin keessa arge ijoolleen garaan jabaattu hiyyaaddeena wallahi garan jabaatan firraa dhiifama isin namaa godhan dhiifama jennaan ifin kan qawwee hungarre ummata ifi osoon isaan ajjeesu isaanit dha'uu haakimuu turanii badduun piippiitanaa wififu tareefa fuutee harreeffeetee ooftu bari yeroo duraatii miti jimma keessa gaafa reefa harkisan yaadattu lafarra harkisuun sun ummatan jiilchine janiiti amma reefa fuudhanii yaa'uu eegalanii amma taraa tana harreerra godhanii booda matar asirra kaayyatanii deemaniin qabinaa taa'e maaliif waan sagantaan qabdu ummataas hin qabdu ummata kabajjuun qabdu sigale bar yoo ummata kanarraa abdii qabaatte ummata kana kabajja bar piippiin ummatarraa abdiin qabdu beek amma uggii ummata keenya maarree keenya jettu kana dhuga si fakkaatti caayaa maarree jedhanii uggii isaan kijiba gartee ajansii isaanii san gartee deemaati khaadiree dakaa tana cinqaa jedhanii ijoollee durgoo baasaniif ijoollee miskiina OBN keessatti teessu tana uggii isaan gate ergan kana waan ummata yaadu jiran si fakkaatu ummata isaan abdiirraan qaban ambar oromoon tun takka na ajaa'ibsi gurbaa isinirraa abdiin qabne keenyaa jettanii ni barisin sigale piippiin ummatarraa abdiin qabdu haga jiraattu humnaan jiraannarraa abdii qabdi sigale abdii qabdi jechuudha soo namni kanaa siifi sinilu seenaa teetiifi sinilu aadaa teetiifi sinilu daangaa keetii siin tiisu daanguma aangoosaa daangaa kursiisaa daangaa garaasaa daangaa hattoota isaatti hiifata malee waa takka wanni inni daangaa sabaa tiisu hin jirtu jechuudha sigale so saniifu wali qabatti warri woboo shakku jirtanis hin shakkina naa isiniin jee woboonis duydi kharaabani hamad hayyoota dhiyeessi oduu hima adda addaa kana kaa ilaal namni ka afaanin akka tatajjuu kanaa jira sigale damee ololaa damee siyaasaa damee maali damee waraanaa already ta ajaa'iba harkaa qabdan so waan irratti itti guunnee fi waan gartee isaan qaban jabeessinee fi yoo itti sossoone wanni nuti hin goone hin jirtu jechuudha wanni nuti hin goone hin jirtu wannummaan ati fannoon lafa istiraateejii eenyuu turre jira wobomoo fannoo turre jira meenaa
yoo wanni takka taate eenyu dura finfinnee ol seenama yoo wanni takka taate dilafannuun chiyaatee dhuftu woborra fuuma jirti ati kayaata keeti yoo isin raftee udammayfatteen jaarrattu waan dhufuun beekamu humnaan gam takka qabda jettee yoo wanni takka taate biyya tana kontrool gootee sigalee wannatti godhuu dandeeysaa jettee gartee deemtee isaanii wajji diskasin gootu adda teessee asii ummata burjaajeessite jarri noorzii jaaramee nu dhufu jira warri kaabaatii maarree jettee ummata rakkiftu saniifu inni ajanduma isinii baasa namichi maas kabajallee isiniin qabu irrumaan sii deebi'a waan hin sirri beekuuf nama Oromoo caalaa tuffatuun qaba biyyi nama Oromoo amma isin Amaaraan nu dhufu jira Amaarri osoo dhufe Amaarri duraanuu 4 kiiloo jira Meenaa himi Amaarri yoo dhufe sirna Minilik deebifne jaa Minilik already duraanuu dhufe ol ka'ee haasa'utti hin jiru Abiyyi haasa'isiisaa hin jiru Minilik keenya sanii isin irra qabsooytanii nurraa baasuu deemtanii isa eegganna yoo jaan irra waa ittiidha sigale Minilik duraanuu ka'ee haasawee waan jiraa hunda nuu himee sigale yaa ilma kiyya gaa nagaa jiraadhu waanin akka keetii jaaladhu qabu ilma kiyya nagaa jiraadhu je Minilik Abiyyi dhaammateen kunneeme OBN hundaan nu dabarsuu ture miidiyaan biyya sanii guutuu Minilik haasawu mee sirni haareetti fannoon fiddu qaminaa himi sidaan Minilik jaaramee jira seenaan Minilik jaaramee jirti maarree aduwaan jaaramtee jirti aduwaa kalole Oromoo khamee tirkish warra lole ozoon hin taane kafaarfamu hoogganaan aduwaa eenyu Minilik jaalattee jibbitee yoo aduwaa harka dhooyinne Minilikiif direct harka dha'u jirta jechuudha maaf itti jibna maa dhugaa walitti nima mee wanni mafannoo yoo dhufti jijjiirama fidduut namnummaan faa maqaa yoo wal jijjiire malee sirni Minilikii fi sirni namicha kanaa maaliif wal dhabu Minilikis Oromoo salphisuu ture kunis salphisuma jira Minilikis Oromoo buqqisuu ture kunis buqqisuma jira Minilikis Oromoo gudeechisu jira kunis gudeechisuma jira sigale Minilikis aadaa Oromoo gadaa facaasuu ture kun rashanu jiraa'u gadaa sigale kun abbootii gadaatu rashanu jiraa'u Minilik lubbuun jiraadhaa jeetu aangorraa guisee dhiise so saniifu awwannin isiniin juu sigale namni gartee akkam taana jee akka ta'uun dhabu hayyoonni keenya akkam taana irra deebuu qabdanii asumaa fakkeessuu qabsaawaa fakkeessuun hin dalaydu wanaa booda dhugaadhaan sabaa gabbuutee qabsooyte dhiistee piipi galuudha ummata burjaajeessuun hin barbaachisu Abiyyi caalaa ka ummata burjaajeessaa jiru hayyoota keenya dhugaa walitti himuun itti fufaa jechuudha nagaan jiraadhu kanuma sheer walii godhi sheekka abbutaati kun